Dhattee dalagaa isaan keessa gaa. Yaa Allah, kana nurraa jijjiiri gaa yaa Rabbi Allah nama yookaan nama mana fi taa'ee murtaahatti. Akkanatti diddibatee kullatee tattaa'u numa fedha yaa Rabbii kee. Anta mana namaa tana narraa jijjiiri yaa Rabbii kee. Dubbii mana namaa tun hedduu takka na yaachiste. Mana namaa kana yaa Rabbi narraa jijjiiri sii danda'a. Amma zaa meeshaa nafxiraa akkana ol baatee na eeggatti. Oo yaa Rabbii kiyyaa. Yaa Rabbii gaanii dandeessaa. Nama koronaa yaachisaa mee? An meeshaa mana arabaa sunii na yaachisa. Ah, kotorobaandiin akka dhaabbatti baramma. Kana dhaabbatti laa. Akka kuusaa akkasi dhaabbatti. Yaa Rabbi tana narraa jijjiiri. Dhiisi fayyaa qabaatanii fayyaan dalagachuu nuni imaadha. Karoonarraa dalagarraas koroonumaa turre gabaadha. Yaa Rabbi karoonaa kanaas nurraa qabi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah ni dandeessa gaa. Yaa Rabbi yaa Allah. Karoonaa kanaas nurraa qabi amma keetiin karaa hojii deemamee akkanni kun nan baasu addee. Keetiin dalagadhee faaddee akkanni nan baasu biddeena mana arabaa. Way biddeenaa jee bar namtichi. Ah yaa Rabbii kiyya. Yaa Rabbi tana guyya tokko numaraa jijjiirtaame kaddaamaa tana. Kaddaamaa ganama subii ka'ee ija rigadhu. Madaam jaaya ana fixxariiq jechaa ooluu dadhabaa haadha yaa Rabbi tana narraa jijjiirta. Way mee miccoo geeliitii saniin dubbisa eeynii ta suudii jirtu san amma meeshaa mana arabaatu mataa uwwisuu hin dhabdu ibaadaa irraanfachiisuu hin dhabdu inshaa allah dubbiseetiin akkasitti gorsa ka rabbii wal yaadachiisaa jee moo akkam inshaa allah nutii fi amma mana tattaa'u jirraa dalagaan hin jirtu alhamdulillaahi saniifuu isiis yaadachiisuun qabamee inshaa allah. Tujjaartitti dawwalu jira. Way dastuu. Amma sagalee warra tujjaara sanarra haasa'uu deemti mee. Niin beekaa ganaa miskiiniif hin godhu kam tujjaara tujjaarumaa moo mattalaawee. Aluu. Aloo, assalamu alaikum. Kam Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kam nagaya fayyaadha. Fayyumaa yaadastu nagaya keeti. Aynuma asla. Haay dogongortee na dawwalteen isaa maali eenyuma gaa. Ee bar sagalee na jijjiirame habibtiti. Sagalee jijjiirame sagaleen barha eegumaan tujjaarome kana sagaleen akhi na jijjiiramtee waan kanaa tujjaarummaa hin talallaan sagalee nama jijjiirti. Wayyaayinii tujjaarummaan sagalee nama jijjiirti. Niga. Bar gaafa ati sagaleen kiyya agarteemi sagaleen isin cootanaa maalii tujjaara nama taluuf akkana godhatti jee illaan sagaleen ifumaaf tujjaarumaa sagalee nama jijjiira malee laa ilaa akkami akka biraati feema qabda. Alhamdulillah habibtii teena biraanis fayyaadha akkamis noo dhukkuba kooroonaa irraa akkamit jirtan isin bira. Wallah alhamdulillah kunoo kaa koronaa agarteemi alhamdulillah anuma jenna kaa maal goonaa miti. Ayyee habibtiiti dalagaan maal fakkaatti jiruuf jireenyi? Tiya kun ammaan tanaan gabbee bar dalagaa bakka dalagaa ni beeytaa bakka dalagaa makiinaa itti guutu jirruuba dhaqeetiin makiinaa baasuu deema ammaan tana. Oh maashaallah habibtiiti makiinaa baasuu deemtanii hayduu akkamitti isinit dhiisan kooroonaaf jechaafuu gabboon hin jirtuu silattuu akkamit dandeessan isin gabba'uu. Ee bar nuti warra kaa naggaadee makiinaa buusu kana waraqaan hayyamaatis nuu kennamtee akka kaa baqqaa baanee waan feenu godhuu dandeenyu waraqaan nuu kenname askarrii shurxaan jechuun poolisni kararra nuu qabu akkanuma bira dabara. Oh akkasii habibtiiti maashaallah rabbi isiniifatti haayidoogaa haala kanaan eegatee bareedaadha maashaallah maashaallah habibatiiti na gammachiistee jirta wallaahi. Alhamdulillah maashaallah wallah alhamdulillah rabbi itti nu haa hidu inshallah kan qabnes nu haa godhu rabbiin gaa. Aamiin aamiin habibtitii waan naan fayyaa caalaati akkami ibaadaa otti jirta duraan dalagaa si dhoorke gaye ammoo hoo akkami. Ibaadaa moo wallahi soommana haala guyyaa dura dhufee silaa tafaddalu yaa ramadaan jeetiin ol naqe ammallee alhamdulillah soommana kiyya kaa agarteemi akka ajaa'ibaattiin ibaadaa wajjin akkanattiin itti fufu jiraan siin jedhe. Maasha Allah habibtiiti hayyee duba hoo salaata hoo itti jirtaa moo akkuma duraanii waqtii dabarsita. Salaata baantaa? Ee habibtii tiya ka salaataan baana ka soommanni salaata malee hin ta'u beektee. Ee. Sanumaafuu kaa salaata akkami jajjabeessu jirtaa. Salaata bar laal asrii duraan kaa dalagaa jeetiin kaa fifiigaami amma laal duurii duurii irrattiin salaata aslii asrii irrattiin salaata makriiba makriiba irrattiin salaata laal makriibni faan jaan bar hanga laal na raachi tokko utu halechi dabru makriibni nama dabra jaaniimi. Ee dafee dabra makribni habibtii tiya maashaallah jabaattee jirta wallaahi. Ibaadaa baranaa maqbuuliin siin jee dhiisi kaa bar takka nan dabartuun siin jee. Duba taraawwii hoo salaatu jirtaa? Taraawii taraawii kaa masgiinni wayii jira masgiinni hin jiru bar manumattiin ishaa'uma tiyya salaatee akkasi geggeesse hageeleetii. Way taraawwii salaata habiibtii tiya laal. Taraawii manattiin salaata. Ee habiibtii tiya maaliif hin salaanne taraawwii manatti rakkaa 12 salaatii. 12 hizaaba akkamittiin hizaaba 12 na jalaa wal hin dhadha'u ani hizaaba hangaan salaateen beekaa 12 mana salaatee hageeleeti. Akkamitti qaraatii hon qaraane ati? Ha ha ee ani qaraa katabbiin si beeka abboleettii tee maal taateeti har'a haareen na gaafachuu deemta. Hay ka barnootaaf mana qaraatiitti ichi deemu turte hoo maal barattee turte ati gaaf san? Way an gaafa qaraatii namni qara'u qayyi qinnif giraa qinnif agdim saras qum saras tanaan qara'eeti an qaraatii barreessaniin qara'ee abboleettiti way ati muudu mana irra qabachuu deemta fakkaatta har'a. Muudii fi miti habibti tiya giraa qinnif sanumaati ta baranne nuti isiititi. Hin beeytu takkaa fi lamaaf sadii katabuu. Ee ee takka 2 3 4 5 6 7 8 9 10 akkana wal jalaan tarree gad kaayaan siin jee tana tanaanumarra dhiisi. Akkas taanaan bareeda habibti tee sanuma akkasitti illaa 6 katabattee rakkaa 12 itti salaattaa jechu habibati tee. Hayyee. Haa akka. Akkasi hunda right itti gootee habibti tiyya taraawwii kee akkasi salaattaa jechu maqbuula inshaa Allah. Hayyee. Jabaachuu qabna habiibati tiyya baatiin tun baatii qur'aanaati baatii ibaadaati baatii qur'aanni keessa bu'e saniifuu jabaachuu qabna akkasiiti yaanni kiyya kun kaa sii ta'ee miti sa habiibati tiyya yaada bareedaa beeytee. Okay, yaada bareedaa, okay, bareedaadha. Yaada bareedaa fiddee jirta. Sa'a haasa warra tujjaara saniin irraanfadhe maaliin ta'e kute haalikkaa irraanfadhe. Haa? Turjaa hawa intalee isiin mudu manarra qabachuu dhuftee garte amala warra tujjaaraatiin intalli tujjaara fi afaan tujjaaraa na jala gaggalaa bara kaa wanti kuta kaa fiigee kan hin bareessan kaa miskiinaa sanumatti fiigaa bara. Alo. Aloo habibtii tiyya haaloo na dhaga'u jirtaa? Nan dhageessu? Siin dagaa bar yaa geeleetii. Hayyee habibtii tiyya barka keessaa kutteen seete akkami salaatul leeylii hoo achi jirtaa? Salaatul leeyliin gaa daruuriidha soomana keessa keessaafuu kurnan boodaa faa akka gaaritti. Salaatul leeyliin izaamni isaa dila. Lakkii dilaa miti habibtii tiyya laal inni kudhuma takka bicha yoo feetes sanii gad salaatuu ni dandeessa laakiin. Hayyee. Kudha takkittii tanaas numaan kataba akkuma kaanittiin kataba. Ee habibti tiyya akkasuma katabde isiis akkuma taraawwitti. Ajrii qaba kunis. Ee habibti tiyya ajrii akka ajaa'ibaa qaba laal keessaafuu gizee soommanni beefaalle yoo dhiisu baatte haalaan. Hayyee hin dhiisu gizeen takka salaata eegale salaatul leeyliin dhiisuun taatu. Ee habibtii tiyya dhiisuun too soommana boodaas salaatuma qabda yoo akkam dandeesse hanga irraa dandeessu salaatuu qabdaa jechuu. Hay ati duba gaddaafaa na naquu deemtaa hoo kaa. Habibtii tiyya gaddaafaa maali ibaadaan gaddaafa qabdi egaa. Niin miskiinaa moo akkamiin ta'a? Hii naraa dhiis akkana taanaan salaatulee taraawuma sanittiin jabaadha. Habibtii tiya homaa hin taatu waan takkallee hin taatu eenyu nu duute siin je'e wanni akkanaa hin jirtu yoo dhiistees diliin sirra deemtu hin jirtu laakiin ajrumaa sii deema sii galee. Duba yaa obboleettii tiyya an da'iifa aniin tun da'iifa ilma namaati guyya tokko kalaqee kalaqeetiin dhiisuun mala tara salaatulleeylii kana gidee san yoo na akii namaa waan takka ta'ee hoo. Homaa takkallee hin taatu habibtii tiya homaa hin yaadin. Wahuma takka hin ta'u nan dhukkubu qaamni kunis gama tokkoon nan jajallatu mi waan takka hin ta'u mi. Jajallachuu maali habibti tiya waan takka hin taatu hanguma dandeessu irraa salaatta waan rabbi siif laaffise habibti tiya. Na rifachiistee bar salaatanii dhiisuun hin jirtu jettee na rifachiistee bar. Lakkii habibtii tiya homaa hin rifatiniititi an ajrumaa sii deemaafin siin jechuu kiyyaa bar. Hayyee akkas taatu. Akka biraati fayyummaa qabda haa. Yaa habibti tiya alhamdulillah. Malee akkami dalagaanii fi maali ati Ameerikaa karaan cuccufame waan dhufisaan qabduun isaa kaa ammaan tana isaa. Kiiniin dhufa habibti tiya inshallah dhukkubni kun yoo nurraa bahe. Inshallah rabbiin nagayaan si haa fidu. Mumkin anuu ziyaaraa biyya keessan san dhufuun oolu bar silaafuu kaa du'aa fi Ameerikaa namni dhaquu dhiisu hin jiru. Numaan dhufa ziyaaraan dhufaa nama taraa lammadaa jechuudha. Ziyaarachiin dhufuu deema. Inshallah sirraa maqa gidee san waaniin sii fidee dhufuus kaa giiftiin sii fidee dhufuus yookiin yaadannoo jechuu kaa. Na himadhu homa feet meeshaa gidaaraa feetu sitaaraa babbareedduu feetu siif hin fide ta Dubaay irraa buusee sii fide gideen Dubaay bubbee. Dubaay maal barbaada meeshaa mana arabaatiin dhiqaa. Atummaan fayyaa fi nagayaan nu kottu habibtiti ee inshaa Allah. Erkaalle akkasi waan isiin taate agaruu teessa. Ayyee inshallah. Inshaa Allah akkasi habibtii tiya ibaadattis jabaadhu salaatul leyli sin lallaaffisiin. Salaatul leyli irra deebitee ammaa salaatul leyli nu eegdi. Yoo rabbi jee hin lallaafatin sin jaa habibtii tiya rabbi irra nu haa jabeessu. Dilaan salaata ittiti sif hin dararini. Hanguma feete Maashaa Allah. salaatta. Hanguma feete salaatta. Ee. Rakkaa agartee miti 11 ta'uus 9 ta'uus. Takka irra buusnaanis taqabbalamte sanuma akkuma nama kudha takkitti salaateeti. Ee. Illaa takkatti shaayii booda irruma buusta takkitti. Yaani wayin taa kana kana jettee hin yaadin. Inshaallah. Rabbiin nu haa qaceelchu hunda keenyaa'u. Akkasi Rabbiin nuuf haa Ati eeguma laaffisuuti. Ameerikaa dheeyxee tujjaara taatuma kan akkana ibaadaa jabeessuu eegalte egaa dur wajjuma fiiguu turre. Ee bar akkasuma Ameerikaafi miti Rabbiin iimaana namaaf haa kannu maallaqaafillee miti iimaanuma yoo Rabbiin namaa kanne malee ibaadaan tujjaarumaaf jettee hin dhuftu habiibtii tiyya tamaam akkasitti hin fudhatin iimaanuma Rabbi nu haa kannu jennee du'aa'ii godhannaa jechuudha inshaa Allah. Alla madaam tiyya natti wal hojjetti maatu cufi jaa. Akkas egaa habibtii tiyyaa amma waqtiin suquttee jirtii atis dalaga qabdaa saniifuu nageen naaf turi. Bye bye habibtii tiyya wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Namtittiin meeshaa dhiqe bakka gubbaan na dawwalu jirti. Isiin maaluma taate adduman dhaabde eega walitti dhaabde. Way rabbi haa qacelchu isiis inshaa Allah anillee rabbi naa qacelchu nama muslimoota hunda rabbi haa qacelchu ibaadarra nu haa jabeessu warra ibaadaa agarteemi jiruu isaarra jabeessu eegaa ibaadaa dura godhee waan hunda boodarra godhu inshaa Allah rabbi nu haa godhu muslimoota hunda dhukkuba kanaas nurraa dhabama godhee balaa nurraa dhabama godhee inshaa Allah nutillee qilleensa alaa kana rabbi nu haa gabbaasu inshaa Allah Qilleensa alaarra waan bareedaati jira yaa Allah akkasi yaa rabbii kiyya Allah nu furi ni dandeessaa soommana keenya salaata keenya ibaadaa teenya hunda maqbuula nuuf godhi yaa rabbi yaa aziiz yaa kariim yaa Allah.